Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya kabajamaaf qaqqaalii warreen duraan chaayinaalii Zan YouTube irraan qophii reakshinaa hordofaa turtan, har'a gara chaayinaalii ejjennoo shawiin qophii reakshinaatiin isiniif dhufne. Qophiin reakshinaa teenya tan guyyaa har'aa nashiidaa akkaan das jettu, nashiidaa Miilaan Multimedia Production irratti gad lakkifamte, halkan eedaa gad lakkifamte, hamma nama 3200 kana daawwate, nashiidaa hojjetanii Miilaan Multimedia Production irratti gad lakkifamte. Asoon gara reactionaatti hin dabarre, dhaqaa chaayinaala Miilaan Multimedia Production subscribe godhaa isiniin jechuun barbaada. Gamasumaan chaayinaalii kiyya, chaayinaalii ejjennoo shawucuus subscribe godhaa. Qophiilee reactionaa, qophiilee diraamaa, qophiilee bashannana amantii Islaamaa yeroo yeroon isin biraan gahu hordofaa isiniin jechuun barbaada. Amma gama qophii reactionaatti dabarra. Nashiidaan mata dureen isii Muslimuuna jetti. Musli hedduu das jetti, seenaa muslimaa hedduu ta dhokatte. Nashiidaa bifa bareedaan hedduu das na jette, haa waliin hordofnu isiniin jechuun barbaada. مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون. Addunyaan tun as haa geettuuf qaroominaan, siyaasaa fi teeknooloojii fi misoomaan, guddina addihaaf barriisaa kabaaf kibbaan, gahee qabnaa, shoora qabnaa fanni hundaan. Har'a duubaan hiriiruun nuuf hin tahu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Wayitabanni qorannuu seenaa kaleessa, gosa hundaan hayyuun qabnu baay'iniisa, qorannoo samiif dachii waan keessasa, hayyuu seenaa, falaasamaa, kan siyaasaa, saayintistii meeqa meeqa sabdanneessa. Har'a hundeessa warra dhihaa of sehu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. مسلمون. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya, nashiidaan dheertuudha, daqiiqaa 7 fi sakandii 30 deemti. Bakka das na jette takka tanii fi seenaa, maqaa seenaa warra muslimtootaa hojjete. ابن حيان، ابن خلدون، ابن سينا، أبو ريان المسودي فاتكنا، ابن حيثم، غزالي، خالد قبنا، يوم دقنا دقة نفهنته. مسلمون مسلمون مسلمون. Warri inni maqaa dha'e kun warra keemistirii, histirii jedhanii waan seenaa ammaan tanaa warri lixaa kun ittiin of yaamu warra hundeessanidha. Warra seenaa Islaamaa, warra bu'uura ammayyaa biyya tanaaf kaayee kutee maqaa itti jijjiiranii, Aleksaandar Minxiqishoo Minxiqishoo, warra akkas jedhan kun hundi warra seenaa Islaamaa keessatti bu'uura qabani. Nashiidaan bifa gabaabumatti, nashiidaan bifa bareedduun hojjetamte. San jala seenaa daawwatama. Nashiidaan haganatti eeda galakkifamtee hangammaa hangasni qofa daawwatamuu qabu, dhugaa Rabbi. Nashiidaa bifa afaan Oromootiin hojjetamtu maaliif hin jajjabeessine warra afaan Oromootiin nashiidaa hojjetu? Nashiidaan afaan biraatiin hojjetamtu bar guyyaa takka keessatti nama 100,000 meeqa seenti. Nashiidaan afaan Oromootiin hojjetamtu maaliif hin jajjabeeffamne qoy? Aartii Islaamaa haa jajjabeessinuu jechuun dhaamsa kiyya kan bu'uura reaction kana qopheessuu guyyaa har'aatiif bu'uura. Wallaahi, nashiidaa san, nashiidaa afaan Oromootiin hojjetamtu jajjabeessuun hedduun jiru. Nashiidaa dhiyoo tana isiniif react goones, nashiidaa ijoolleen garee Ulul Azmi hojjette, hanga ammaa kunoo ammaa baatii fi waa ta'u jirti. Baatiin 2 taate, amma nama 60,000 seennee, wanti san waan ajaa'iba isinitti ta'u. Kanaaf nashiidaa afaan Oromootiin hojjetu ijoollee teenya warra aartii afaan Oromootiin, aartii Islaamaa afaan Oromootiin hojjetan haa jajjabeessinu. Wanti kun waan baratamee miti. Yeroo hedduu nashiidaan afaan Oromootiin hojjetamtu ijoollee Islaamaa jajjabeessuun hin mul'atu yeroo hedduu. Kanaaf ijoollee nashiidaa afaan Oromootiin hojjettu jajjabeessinee amantii isaan gata haa dhaabnu isin jechuun barbaade. Waan fasaada garagaraa namni idda waan akkasii dhaggeeffaturra ijoolleen teenya lafaa kaatee ijoolleen aartii islaamaa haa dhaggeeffattu jettee karaa nashiidaatiin nashiidaa babbareedduu hedduu nuuf dalagu jiran. Maaliif ijoollee aartii Oromoo islaamaa hojjettu maaliif hin jajjabeessan? Gamanaan nashiidaa kara duubaa kanatti na tolte musliim. مسلمون. Siilan geenne hanga yoomiin duuba teessa? Kaayaa kaayyoo qabda baryaa obboleessa. Wanta jiruuf si jiruu laalte dhageessa. Lakkii hojiin garsiisii seenaa kaleessa. Hin dandeessa, himmaan kee ol haa ta'u. Musliimuuna, musliimuuna, musliimuun. Wallahi Alii keenya hedduu galatoomii siin jenna. Nashiidaan wallahi hedduu das jette, hedduu namatti tolti, hedduu nuti dhaqaa daawwadhaa, ijoollee teenya jajjabeessaa isiniin jechuun barbaada. Xumura qophii teenyaatis nashiiduma godhannaa, nashiidaa waliin turtii gaarii. Hanga waa xiqqishoo qofaan irraa isin affeera. Nashiidaa nama guutuu asirra banuu fi miti ayyaanni. Nashiidaa react godhee akka namni jala dhaqee daawwatu. Anillee maatii YouTube hedduun qabu jechuun waanuma miira sammuu kiyyaa keessa dhagahame, hawaasni haa wal jajjabeessu waan jiru, waan sammuu kiyya keessa dhagahame keessuma ibsuufi malee. Gamanaan warreen maatii chaayinaa subscribe santuqaa chaayinaalee keenya nu guddisaa isiniin jechuun barbaada. Ijoollee aartii Oromoo hojjettu ganaas haa jajjabeessu nu obboleeyyan musliimaa. Akkasuma nashidaa gara xumuraattis bakka nashidumaan isinirraa golabaa sakandii 15 isiniif gaachee achi Miilaan Multimedia Production jala seenaati daawwadhaa, irratti daawwadhaa. Ammaas nashidaa download gootanii hin faffacaasinaa, nashidaa irratti daawwadhaa fi isiniin jechuun barbaada. Download gootanis nashidaa irratti daawwachuu sana haa nu bartu, haaja wal jajjabeessinee sunu obboleeyyan islaamaa. Haga qophii reactionaa biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf tura. Obboleeyyan kiyya kan musliimaa marti keessanuu, kan Oromoo taatanii, saba biraa taatanii, musliima taatanii karaa نسبي إنه الإسلام أمي وأبي.